أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير القرآن الكريم من سورة يونس. تفسير قرآن سورة يونس آية 53ffaa seenne. Taariikni yookaan godaansa Nabi Muhammad Makkarraa gara Madiinaa godaanan bara 1445ffaa baatii 12ffaa Zilhijjaa guyyaa 23ffaa keessa jirra. Yaquulul mawlaa arri sadii 4 akka nu lakkaa jirutti dheengadda laman jedhe moo tokko, dheengadda tokko, arra sadii, kaleessa lama, sadii miti arra. Maashaallah, jirta daas. ويستنبئونك. ويستنبئونك جناني سقافة يا محمد، ويستخبرونك سقافة يا محمد، سقافة يستخبرونك سقافتني. أحق هو. أحق dhuguma dhugaadha, huwa qur'aanni kun dhuguma dhugaadha jedhanii si gaafatan. A jechuun gaafichi dhugaarraa gaafachiisa. Haqqun inni dhugaa tokko, a sila haqqun dhugaadhumaa, huwa qur'aanni siluma dhugaadhumaa. Siluma jechuun su'aala istifaamni siluma jechuudha. A jechuun silumaa, haqqun dhugaadha, dhuguma dhugaadha, huwa qur'aan istifaamni siluma gaafiin tokko dhugaa ta'uu gaafachuudha. Haqqunin immoo dhugaa dhugaa ta'uu gaafachuun lama fide. Ahaqqun huwa dhuguma dhugaadha qur'aanni kun jedhanii si gaafatan. Qul. قل إي وربي إنه لحق. قل jedhi yaa Muhammadu, ay na'am, ee dhugaadha. Wa aqsamtu birabbii, maqaa rabbii kiyyaatiin kakadhe. Wa uqsimu birabbii, maqaa rabbii kiyyaatiin kakadhe, dhugaadha jedhiini. إنه لحق. Tawkiida immootti dabale, harfii jawaabaa lama addeetti fide. Innahu quraanni kun lahaqqun dhugaadha, dhugaadha quraanni kun jedhi yaa Muhammadu. Wamaa antum bimucjiziin. وما أنتم بمعجزين. وإن شككتم ما أنتم yoo shakkitanis isin hin taane, bimucjiziina haqqiyatahu dadhabsiisaan taane, dhugaa ta'uusaa dadhabsiisaan taane. قال ابن هشام في المغني وحرف الجواب ستة. حرف جواب جاء إي إن جد إي إن، كما في قوله تعالى إي وربي إنه jechuu misaala fidate. Waan ninki yoo wal biratti fide quraanni kunis إي jechuun harfii jawaabaati, إنه jechuunis harfii jawaabaati jedhe. جاءت حرفا جواب في آية واحدة في سورة يونس توكيدا jedhe. Harfiin jawaabaa lama wal jabeessuuf dhuftee jedhe Ibn Hishaam. وحروف الجواب ستة، حرف جوابا جاء إي إن بلا جيري أجل جللي هندمني laatti daballaa kan jedhe laadha kan inni fide khilaafaa wajjin. Ii inna meeqa? Lama. Jayri jayri ii inna jayri na'am ajal jalal balaa jedhe, ajal jalal balaa jedhe. ومع الخلاف لا دبله torba miti siidaan torba moja ii tokko, innaa lama, jayrii sadi, na'amii afur, ajalii shan, jalalii ja'a, balaa torba, laa saddeetiyyuu dhaqe. Harfiin jawaabaa ja'a ammoo ja'a. Ii inna ii innahu innahu dhuma lafzuma kana fide, lafzuma kana harfiin jawaabaa ja'an kanaa jedhe. Fixxanii harfi jawaabaa, harfiin jawaabaa nahwii keessatti dhufu kana ja'anii jechuudha. Gaaf tokko immoo gaafatamanii dadhabuun akka hin jirre haffazachuudha. ولو أن لكل نفس ظلمت. Kamtu keessa? Jarri ja'a jedhani laadhaa fi waan jarri irraa hir'isan irraanfadhe malee harfiin jawaabaa ja'u. Elaa na'amaa jalii dura buuse ni tokko immoo ashmuuniidha na'am ajal jedhe. Jalalii keessaa hambise natti fakkaata. Balaa jedhe. Balaa jedhee ka'ee innahuu jedhe. Na'am jayri jedhe. Jayrii jedhe. Achitti jalalii keessaa hambise natti fakkaata. Jayriin immoo harfii haqiiqaa harfii jawaabaa keessaa ashaddu harfil jawaabi jayri jedhe. Maaliif akkana taate jennaan haqiiqaadha jawaabaa wajjin fafii ma'anaahaa aljawaabiyyati tasbiitul haqiyyati jedhe. Jayri jechuun haqiiqaadha jechuudha dhugaa sana jawaaba keessatti dhugaa mul'ifti jedhe. Na'amii irrallee ashaddi jedhe. ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض. ولو أن لكل نفس. ولو أنه كان لكل نفس، ولو أنه utuu shaaniin كان ta'e لكل نفس cufa lubbuutiif utuu ta'e ظلمت. ظلمت ما في الأرض. ظلمت نفسها kan lubbuu isii miite بالكفر بالله ورسوله والإسلام Rabbiif ergamaaf islaamummaatti kafaruun lubbuun lubbuu isii miite utuu isiidhaaf ta'e ما في الأرض. كل ما في الأرض cufti waan lafa keessaa littiin jinsiyyaadhaa utuu isiidhaaf ta'e. لافتدت به. Laamitti لكل niitu لام التملك. ولو أنه كان osoo ta'e لكل نفس jennaan ملك كل نفس mulkii yookaan abbummaa cufa lubbuutu ta'e ظلمت نفسها بالكفر lubbuu of miiteef kufriif of miiteef utuu ta'e. ولو أن لكل نفس، ولو أنه كان ملك كل نفس ظلمت ما في الأرض، ما في الأرض utuu mulkii isii ta'e waan isiin of hirkaa qabdu ta'e لافتدت به. لافتدت به. Silaa ittiin of bitti, silaa ittiin of bitti. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. Silaa ittiin of bitti jedhe. Maaltu dabame re? Maaltu dabame? Sharxii dabamnaan jawaabni dabame. لو tu حرف امتناع وجود الجواب لامتناع الشرط. لو حرف امتناع وجود الشرط. لو ن حرف امتناع dhabamsiisuudha. وجود الشرط of bituun argamuu dhabamsiisa. Maaliif dhabamsiisa? لامتناع الجواب. Jawaaba dhabamnaan ma mulkummaan dhabame ولو أن jedhe. Mulkummaan dhabamnaan jawaaba dhabame. لو حرف امتناع الجواب لعدم وجود الشرط لا. لو حرف امتناع الجواب جواب dhabama of bituun وهو الافتداء. لأجل عدم وجود الشرط mulkiin dhabamnaan mulkii taasifachuun dhabamnaan لو حرف امتناع وجود الجواب. لو katabattanii mataaraaf لو حرف امتناع وجود الجواب وهو الافتداء. لو ن harfii dhabamsiisuudha jawaabni argamu وهو الافتداء of bituun dhabamu لامتناع وجود الشرط isa dhabameef sharxiin argamu mulkii dhabame abbummaan dhabamnaan jawaabni dhabame abbummaan dhabamnaan jawaabni dhabame daqiiqaadhaa darbee tafsiirii dhaqame tole. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. وأسروا dhokfatan الندامة أي ويسرون dhokfatan jechuu وأسروا dhokfatanii الندامة jennaan gaabbii qaban dhokfatanii لما رأوا yeroodhuma arganuu العذاب عذاب yeroo arganuu gaabbii qaban dhokfatan على الكفر. وأسروا عبر بالماضي لتحقق وقوع إسرار الندامة. عبر بالماضي وأسروا أي ويسرون ندقفة الندامة على كفرهم في الدنيا gaabbii addunyaatti kafaranii hin dhokfatu cibbaanii irra taa'u لما رأوا jennaani yeroodhuma arganu العذاب جهنم. Lammaa shartiyyaa dugduuba jirti waan taateefi asarruun ma'anaan isaa mudaari'a. وقضي بينهم بالقسط. وقضي بينهم بالقسط. ولما قضي يرودما مرتيفة مدقفة بينهم يدو جرات بين أي بينهما وبين نبيهم. يدو جرات يدو نبي جرات يرودما مرتيفة بالقسط رقادان. نبيين اتجيسس جرين اتجيسس نجر. بينهم جنان أي بينهم وبين نبيهم أو بينهم وبين معبودهم. يدو جرات يدو نبي جرات يوكان مو يدو جرات يدو معبود جرات يرودما مرتيفة فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. ورقبر من قبر جدني مرمو جدا. وهم لا يظلمون. وهم حال جري لا يظلمون همي لمنين في مال جنان بالعقاب فيما لم يفعلوه. وان نجنن قطامودان حال جري ميدمنين وان نجنن قطامن. ألا إن لله ما في السماوات. ألا دغها إن لله كربي بيچادا ما في السماوات وامتسمي تربن كيسا والأرض وامتدتي تربن كيسا كربي بيچادا. ألا إن وعد الله حق. هاي لأن تقديم بعض المعمول على بعض يفيد الحسرة. بعض معمول بعض دربوسون حسري فيدا كربي بيچادا بين نايمو بعض معمول إنا بعض دربوسنا كم تكم دربوه ها إذا كباتي ها هاي ما قدين قبضنوها. ما في السماوات تو اسمي ده لله تخبر قدم سم. على دقها إنما في السماوات والأرض كائن لله كالرب بجادا. لله دربون مال دربوه ما اسمي إنا دربو خبر إنا يفيد الحسرة كالرب بجادا. تتوكو كيسان قب. ألا إن وعد الله حق. ألا إن وعد الله حق. ألا دقا إن وعد الله ورين ربي قد حق نقاد ولكن أكثرهم لا يعلمون. قرر قد أنساني لا يعلمون هم بكانوا. هو يحيي ويميت. ألا إن وعد الله حق. إن وعد الله الساعة ورين ربي قياما حق نقاد ولكن أكثرهم قرر قد أنساني لا يعلمون. معمول مال تدبي لا يعلمونه. وعد الله تكن دبي لأن حذف المعمول لثلاثة أشياء وسديب قاتا ما معمول جنمتي وكما نبدو الودود بنتتك لأن حذف المعمول لثلاثة أشياء لل للشورى طاق وللخوف لا وللجهل سدي أكاس نكر ربكم كان نقاتم للشهرة مشهورة لا يعلمونه. هو يحيي ويميت. هو يحيي ويميت. هو رب قد يحيي إيقا نجراتشس من العدم دب مرة خلقا يحيي معنى يخلق من العدم ويميت الحي إنس فياس نيجيس وإليه ترجعون. قال ربي ديبي فهمتوه يا أيها الناس خوفي الآمت للشهرة وللعموم عموماف وللجهل ولا لميت مغيرة كيسة النسر قاعدة تجرى كم مغيرات ما مغيرة ما في لين جنة سوري المتاع سوداء قافة سنجد سوري ما مغيرة أشتي مالتو قتمه معمولة قتمه سوري المتاع نائب الفاعل بكبوه مال فاعل قتمه لخمسة أشياء كنتو تشانيب قتمه ولما يوزف الفاعل نكون نساء معمول لسا مفعولات متين نكون سدي للشهرة توك. Walilcumuumi lama tokkoo maal inni jenne kaleessa moo deengada? Waliljahli wallaalameeti yoo nama ta'e kana miti. وإنما يغير الفعل لخمسة أشياء، فعل واشني في يغير ما جدا إسي كيست للخوف، للجهل نجرا، وللخوف نجرا، وللتعظيم نجرا. كان ربي يوتي كان ربي يوتي للتعظيم وخلق الإنسان ضعيفا في ده namni dadhabaa godhamee khallaqame jedhe. خلق الله الضعيف jechuun hin bareedu, ta'aziimaaf hafe jedhan. Achitti للتعظيم kanaaf gayyaram. وللخوف sodaatameeti. سرق المتاع ilma abbaa baluu tatee jennaan bori immoo dhufee wajjin guba manaa wajjin. وللجهل wallaalameeti. وللتحقير tuffatameeti. طعن عمر، طعن عمر، Umar waraanameen. طعن أبو لؤلؤة المجوسي Umaraan maal hin bareeddiire? Qaalichaa Mugiiraan garbicha godhatee Madiinatti ergatetu xaqilaa ministeerii waraane billaadhaanii namicha of hojjetu jechuun kanaaf jedhan isiin shan qabdi jedhee ka'ee jedha jedha jedha. يا أيها الناس. يا أيها الناس. Yaa ilmaan namaa. قد جاءتكم موعظة من ربكم. Dhugaattu isinitti dhufte موعظة القرآن gorsi quraanaa من ربكم rabbi keeysan biraa. وشفاء لما في الصدور. وجاءتكم شفاء isinitti dhufte dawaanii isinitti لما dhufte. في الصدور، لما في الصدور. Maaliif jennaani لمرض الدين في الصدور dhukkuba diinii isa qoma keessaa nama cinquuf isinitti dhufte. Dhukkuba diinii لمرض الدين vaayirasii diinii في الصدور qoma keessa jiruuf isinitti dhufte. وهدى ورحمة للمؤمنين. وهدى jennaani qaceeltumaaf isinitti dhufte gorsi quraana. ورحمة wal jaallachiisuuf للمؤمنين mu'mintoota wal jaallachiisuuf. ورحمة jennaani rabbiin jaallachiisuuf للمؤمنين mu'mintoonni akka rabbiin jaallatanuuf. ورحمة rabbiin jaallachiisuuf للمؤمنين rabbi akka mu'mina jaallatuufi rabbi akka mu'mina jaallatuuf. Ilaa gara sadi: rabbi akka mu'mina jaallatuuf, mu'minni akka wal jaallatuuf, mu'minni rabbiin akka jaalatuuf. Kana قل بفضل الله. بفضل الله وبرحمته. وشفاء للناس inni jedhu kanaa waliin qabu waa'ee dammaati. Damma isin dammas dhaaba kana uffatan kana dammi dhukkuba namaatiif dawwaadha. شفاء للناس isa kan jasadaa. ناس kan jedhamu kuni jasada kanaan jedhama, jasada ruuhiin keessa jiruun. قل بفضل الله وبرحمته. قل jedhi yaa Muhammadu بفضل الله tola rabbiitii fi وبرحمته بفضل الله القرآن egaa tola rabbii quraanaaf. وبرحمته jennaan jaalala rabbii الإسلامية islaamummaadhaan rabbi nama jaalatu kanaan. فبذلك فليفرحوا. افرحوا gammadaa jedhiini. فبذلك فليفرحوا sanina gammadanu. افرحوا gammadaa jedhi. بفضل الله وبرحمته افرحوا gammadaa jedhi. فبذلك فليفرحوا بفضل الله القرآن ورحمته الإسلام وبرباد والجلد برزا. بفضل الله الإسلام ورحمته القرآن رحمة سا قرآنان افرحوا gammadaa jedhiin. فبذلك الفضل والرحمة فليفرحوا أجمدنوا هو خير مما يجمعون. هو خير مما يجمعون. هو قرآن في إسلام ماتو خير caala يا الله مما يجمعون waan ilmi namaa walitti qabu. من الأموال الذهب والفضة warqii birri waa hundarraa qur'aanaaf islaamummaatu caalaadha. أخير irra caalaadha iyyuu waan namni walitti qaburra kanumatti gammaduudha. خير مما يجمعون qur'aanaaf islaamummaatu waan ilmi namaa walitti qabee walitti tuulee biraa du'ee qabriitti itti gaafatamu kana caalaadha innaan. فبذلك فلنفرحوا sibawayhidhaan فلنفرحوا nin ta'a jedhe. لام الأمر ضمير متكلمات. قال سيبويه يجوز إدخال لام الأمر على فعل المتكلم، فعل المتكلم الرسين سننتا. فلنفرحوا جد سيبويه نتفكر. Nafraxuun hin ta'a jedhe. Mee banaa ilaalaa kitaabicha. Kitaaba isa tokko. Eenyu ni jedhe? Abbaatti kaa'eera. Hin keenya miti. Waqiila jedhe. Baa Yazid Sharizi. Yazid ibn Maali. Yazid ibn Qaynuqaa'itu isa tokkicha moti dabale. Qaala Yazid ibn Yaaqub ibn Maali. Yaaquubiif Yaziidtuyyi yajuuzu idkhaalu laam lamri alaa fi'ili mutakallim jedhe. Fi'ilii mutakallim irra laam lamrii seensisuun hin ta'a jedhe. Mutakallimee falnafrahu. Faltafrahu fide mukhaaxabeedhaan sun falnafrahu eenyuun fide. Jira inni silaa jaayiz. Faltafrahu. Sharihiin inni kun haasawa. Akkasuma kan achi dhaqee isin cinqaa jiraman. Jarri moolidaas kana ragaa godhatte. Qul bifadlillaahi. Islaamummaadhaaf wa birahmatihi moolidaan faltafrahu falyafrahu waa gammadanu jedhe rabbiin guddaan jette. Namni tokko namni akkana jedhe hin jiru. Nan jedhe moolinni jaarraa torbaa walakkaa booda jammarame maal qaalichinni moolida jammarsiise. Abul Muzaffari Abul Muzaffar al-Yahudii jammarsiise. Ayyaan Abul Malik al-Muzaffar al-Yahudii jammarsiise. Qaallichi muslima miti Yahudaadha jedhan. Litakhliixi al-a'yaadi ala al-muslimiin. عبد الملك بن المظفر اليهودين بدأ المولد النبوي kabajaa dhaloota nabi Muhammad jalqabe jedhan. Maaliif jennaan baada sab'ati quruunin jaarraa 7 booda waggaa 700 booda hijiraa nabiyyii irraa badaa jalqabe Abdul Malik ibn al-Muzaffar al-Yahudiin al-Mawlida. Maaliif? Li'ajli takhliix al-a'yaadi ala al-muslimiin. Ciidii muslimtoota irratti wal makuuf jecha. Waja'alihi musallasan. Sadii taasisuuf jecha. Ka tasliis al-yahuudi ilaaha. Ilaaha. Akka Yahudaan ilaahii sadii goote immoo iidii muslimaa sadii godhe jechuuf jecha. Akkana godhe. Waka ta'ziim an-nasaara Ciisa ibn Maryam, mawlida Ciisa ibn Maryam. Akka nasaaraan dhaloota Kiristoos kabajduniyyi waan muslimni dhaloota kabaju taasisaa jechuuf jecha akkana godhe jedhan. Abdal Malik ibn Muzaffar al-Yahudi bada'a mawlida nabiyyi, mawlida nabiyyi jalqabe ba'da sab'ati quruunin jaarraa 7 booda jalqabe. Takhliixan ala al-muslimiina a'yaadahum. Muslimtoota irratti ciidii muslimtootaa wal makuuf jecha. Wa tasliisa al-ciidi ka salaasiyyati ilaahil yahuud. Ammoo ciidii sadiif gochuuf jecha akka gooftaa Yahudaa basmaan walda manfas quddus ahadu amlaak jedhu jedhe. Maqaa abbaatiif kan ilmaatiif hafuura qulqulluu sadan gooftaa tokko aameen jedhanii bismillaa jaraati. Kanaan gorra'u. Sadan gooftaa tokko qoyyoboota herreegaa keessaa sadii tokko ta'uun nageenya. Qoyyoboonni herreegaa afur malee shaniima. Eda'uu, hir'isuu, baay'isuu, hiruu qaba. Inni kun meeqa keessa jira? Maal keessa jira laanni kun? Hiruus miti, hir'isuus miti, eda'uus miti, baay'isuus miti laa. Maqaa goofta abbaatiin, kan ilmaatiin, hafuura qulqulluu sadan gooftaa tokko sadii tokko ta'uu takkaan nageenye. Sadii sadiuma ta'a. Inni maa inni? Sadii sadii ta'a yoo jenne sirrii dhufa qoyyoboota herreegaa keessatti wal irratti eda'uu jedhama. Sadan gooftaa tokko sadii tokko ta'uun immoo qoyyoboota herreegaa keessa abadan isa nu tamaarre keessa hin jiru. Akkas godhu miti jedhe akka sana taasisuuf jecha. Watashbiihan bimawlidi Ciisa ibni Maryam dhaloota Kiristoos itti fakkeessuuf jecha dhaloota Nabi Muusaa jedhanii baasee. عبد الملك بن مظفر اليهودي. وهذا القرآن قرآن كن نزل على محمد صلى الله عليه وسلم فليفرحون. نبي محمد رتبوه، نبي محمد رتبوه أتو عبد الملك ابن المظفر اليهودي dura Nabi Muhammad jalqabeetti ragaa isaatiin Nabi Muhammad irratti bu'ee jedhama. Quraanni dura bu'e moolida waggaa 752 rasuulaa hijiraa rasuulaa boodaa jalqabame akkamitti quraanni kun moolidaa bu'e jedhama. Tanabbahu. Quraanni rasuula irratti bu'e. Abdalmalik ibn Muzaffar al-Yahudiin kan mawliida dhaloota Muhammadiin kabaja akka Kiristoosii akka jarri keenya Kiristoosiin kabajanu beentonni dhaloota Kiristoos jedhee kan jalqabe jaarraa 752tti jalqabe. Waggaa 700f jaarraa torbaaf walakkaa booda jalqabe. Quraanni Nabi Muhammaditti gaafa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Madiinaan galuu sana bu'e waggaa 752 booda moolida jammare jedhee bu'e jechuun maa inni booda bu'e tarii. Quraanni kun immoo Nabi Muhammad irratti hin buune falyafrahuun. Abdul Malik ibn Muzaffar al-Yahudi irratti bu'e inni muslima miti jedhan. Wanti isin hubachuu qabdanu laysa ahadu min al-ulamaa أن عبد الملك بن مزفر مسلم يقول ليس أحد من العلماء يقول علماء إسلام رانا مجد جرو أن عبد الملك بن مزفر اليهودي مسلما. عبد الملك بن مزفر اليهودي مسلما مجد جرو نمولي جمر سيسون سلما ديني إسلام والمقودة كنافي dingata gaa isinirraas kan moolidatachi deebi'uun argamaa gaa dingata maa nuuf hawwitaan jedhina. Warra nu waggaa 16n kanaa shanan kanaa qaraasifnu keessaa kan amma Addis Ababaadha moolida sirbu jira. Gurbichi inni amma Addis Ababaadha moolida sirbu tokko ijoollee sadii keessaa darasaa keenya si sirba. Rabbi najaa sina baasu malee isin keessaas kan galee sirbu hin argama jechuudha. Kanaaf wantan jechuu barbaade maal inni silaa gaa gaafa abbaan galee sirbuudhaa jedhe gaafa galee sirbu Isa narra jedhe kana mormii jammara dura. Eessaa fuudhe isaan kitaaba eessaa dhaga'an. Sheekii keenya tokko takka tokko haasa'u jedha. Dura jalqaba yeroo jalqabu xaacnu macshar kanas isa jalqaba. Gaafa sana maal jedhama amma maqaan isaa maraatuu jedhama. Maraatee jalqabe jedhama. Maaliif maraate jedhama inni kaanu inni qe'ee maraateen jedhamu jennaan inni kun kitaaba qara'ee ka'e maraate maraate jedhama. Sheeyxaana sihirii itti godhe jedhama. Maraateera lamuus hin fayyu. Akka kanatti falaxamee itti himamee ka'ee inni karaa godhe Abdal Malik inni ni fakkeessuu jedhe ilaahii Yahudaa sadii ciidii muslimaa sadii haa ta'u ciidiin hin gabbaramaatti beeku inni Yahudaan yawmul ciidi yawmu ibaadatin al yawm guyyaa gabbaramaatti beeku jedhe kabajaa guyyaati. Ammoo Ciisaa ilmi Maryam Kiristoos dhaloota Kiristoos jedhee akka biyyi gabbaru ayyaana sana Dhaloota Muhammad jedhee akka namni Nabi Muhammadiin gabbaru muslimummaa irraa bahu jechuu ergan falaxee asitti itti hime yoo gale maraatuu jedhama. Dhaqee galee nan sirba jedhe maraatuu jedhama. Maal godha marees akka sanaa sana isaa ga darbu fatwaanis irratti haa fudhiisa. Isaa أرأيتم ما أنزل الله؟ قل أرأيتم قل جدي أرأيتم منا فيما جديني أيخبروني نافي ما جدي ما أنزل الله والرب لا نبوس لكم لكم من رزق لكم سني والرب لا نبوس يا يهود من رزق يا قريش مكة من رزق الرزق را والرب سني بوس فجعلتم منه حراما وحلالا فلما جعلتم مالي تازفتا منه سرا حراما على الإناث دبرتي الرت مالي حرام تازفتا من السائبة والوسيلة والحامي Saa'iba, wasiilaa, haami, maaf halaala taasiftan dubartii irratti? Wa halaalan. Wa halaalan. Falima ja'altum maaf taasiftan minhu jennaani ma anzala Allahu irraa waan Rabbiin olaane isiniif buuse isiniif khallaq irraa gaala irraa tamrii taabotaaf kennamtu irraa minhu isarraa haraaman ala nisaa'i dubartii irratti maaf gaala haraama taasiftan? Tamrii taabotaaf kennamu maaf nyaachuu haraam taasiftan? Wahalaala lirrijaali dhiiraaf maaliif halaala taasiftan? Waan Rabbi khallaqe anzalaa ma'anaa khalaqaatti dhufe kanuma keessatti. Anzalaa ma'anaa Rabbiin olaane buusuutti rizqiidha waan Rabbiin samii buuse jechuun li'anna sababa rizqi ilmaxaru naazilun min assamaa samiidhaa bu'e roobni. ومنه إسر راعة الآبال قال إد قال تابو تابو ريقم دبرتي رتي حرام جرم سايبا وسيلان. قل الله أذن لكم. الله أذن لكم. قل جد يا محمد الله ربي لا أذن لكم. إسني في ياممو أم على الله تفترون. أن تجعلوا الحرام والحلال أمو على الله تفترون. رب الرتس بن جديني فلا جواب لهم. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب. وما انتان ظن الذين يفترون على الله الكذب. وما كان نافعا فيدان تانه ظن الذين يادن جره يفترون أمنوا على الله رب الرتمنوا الكذب كجب أمنوا فيدان تانه يوم القيامة نافع يوم القيامة يا قيامة كم فيدان تانه. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب نافع يوم القيامة يا قيامة فيدوا. إن الله لذو فضل على الناس لأن الله ربنا لانم لذو فضل ستتل أولاد على الناس المنا مرت ستتل أولاد بثواب الجنان ثواب جنتات بسبب تصديق القرآن لا يشكرون. بثواب الجنان لأجل تصديق القرآن بثواب الجنان لأجل تصديق القرآن ثواب جنتات سبب قرآن دقوم سوتين ضد يفترون قد دقوم سودك ولكن أكثرهم لا يشكرون. قالوا الرقود أنساني لا يشكرون إن قلتهم فتنوا وحدانية نعم الله نعم ربي ما جت. قل أرأيتم كافر توتا هندان جدًا سورة يونس كم خلافة با يقبوا أنت عامي ده تشوت الرجالة عامي ده تدبر. وما تكون في شأن محمد تفسرون رحمتي ممولد تفسرون فضلي كان إسلام ما تفسروا تعالى أتشكي رسول جرا متي إسلام ما سفيده تمري تفسرون هنتا. وما تكون في شأن كجرا صوفياتي فونت مفسر ما وما تكون في شأن أتتاتي نفت في شأن جناني حالتك في أي شأن حالة كمين كيست حالتك كيست تاتي نفت. وما تتلو منه من قرآن ولا تتلو وما تتلو منه قراتي نفت منه جبريلين الراعي من جبريل عن جبريل عنه جدود منهم معنا عنه تي عن جبريل جبريل الراقراتي نفت من قرآن نازل من الله قرآن ربي بران براب وجد ربي قدان. ولا تعملون من عمل ولا تعملون أيها الصحابة أيها المسلمون وجدتني نفتن يا صحابة يا مسلم توتا من عمل وجيتك وجدتني نفتنو إلا كنا عليكم شهودا إلا كنا نيتان مل عليكم إسن رتتان مل شهودا جنان رقا إسن رتتان مل وجيتك وجدتنو إذ تفيضون فيه إذ تفيضون يروس سنتنو أي تدخلون يروس سنتنو فيه عمل سنة كيسا يروس سنتنو شعني سنة كيسا يروات سنتو قرآن سنة كيسا تلاوة كيسا يروات سنتو إذ تفيضون يروس سنتنو فيه أي العمل والتلاوة والشان وجيتش كيسا يروس سنتنو والتلاوة قرأو كيسا يروات سنتو والشان حالهن كيسا يروات سنتو إسني وجنتان إسني رترقاتان ملنمن يا محمد. وما يعزب عن ربك إن روكاتو Rabbi ka Rabbii kee irraa hin dhokatu. من مثقال ذرة في الأرض. Qadiriin mixii diimtuutuu dachi keeysattis walaa fi samaa'i. ولا في السماء. Samii keeysattis hin dhokatu Rabbirra. ولا أصغر من ذلك. Walaa yaczubu asgara hin dhokatu irra xiqqaa min zaalika misqaala zarraa jara caala mixii diimtuu caala kan xiqqoonu. ولا أكبر إلا في كتاب مبين. Walaa akbara min zarratin ammoo irra guddaanis mixii diimtuu irra guddaanis hin dhokatu Rabbirraa illaa kaana muqaddaran fi kitaabin mubiinin qaddaramaa ta'u malee fi kitaabin lawhal mahfuuzii mubiinin ifa galaa keeysatti qaddaramee katabamee jira illaa kaana muqaddaran fi kitaabin lawhil mahfuuzii mubiinin alaa dhagaha. ألا إن أولياء الله. Inna awliyaa Allahi dhagaha inna awliyaa Allahi mu'mintoonni Rabbii laa لا khawfun خوف alayhim عليهم ولا هم sodaan jara irratti hin يحزنون. ta'u walaa hum jarri hin taane yahzanuuna kan rifatan hin taane. الذين آمنوا وكانوا يتقون. هم الذين آمنوا jarri jara amananii وكانوا taaniidha يتقون ربهم ربي isaanii kan sodaatanu لهم لهم البشرى في الحياة الدنيا. وكان الذين مستأنفا الذين آمنوا جري دقون سوادانيتي معمول لما لبقة من شورا وكانوا يتقونه كالرب صداتا ثابت لهم البشرى البشرى ثابتة لهم قمتشون جرى فرقاتو له من خبر متى البشرى مبتدا مؤخر له من خبر مقدم البشرى ثابتة لهم قمتشون جرى فرقاتو في الحياة في الدنيا الحياة الدنيا وفي الآخرة. Jiruu duniyaa keeysattis akhiraa keeysattis jaraaf raggaatuudha. لا تبديل لكلمات الله. Silas wamti jijjiiru hin jiru likalimaatillaahi murtee Rabbii wamti jijjiiru hin jiru. ذلك هو الفوز ذلك العظيم. هو الفوز العظيم. لكلمات الله من تبشير المؤمنين mu'mintoota gammachiisuu wamti jijjiiru hin jiru har'a wamti nama naasisu jara naasisu hin jiru jedhe. ذلك هو الفوز العظيم suni milkaa'ina guddaadha. ولا يحزنك قولهم. Maal jettan eenyu gaafataa ture? Ha? Jibriilii irraa qaraatee naftuun. من هو من جبريل عن جبريل النازل بالوحي من السماء تنزيل من حكيم حميد jechuu تفسر توله. ولا يحزنك قولهم. ولا يحزنك sin rifachiisin قولهم jennaan jechi kaafirtootaa sin rifachiisinii في الطعن ولا يحزنك قولهم في الطعن si aybeeysuu keeysatti inni jarri jejjedhu sin rifachiisini maaliif إن العزة. إن العزة لله جميعا. لأن العزة jabeenya لله kan Rabbii bichaadha جميعا haala bakkatti ta'een. هو السميع العليم. هو السميع isatu dhagaadha بما يقولونه waan jarri jedhu isatu dhagaadha من الشرور sharrirraa العليم isatu beekaadha بما يعتقدونه من الكفر waan jarri isa yaadu kufri irraa Rabbi olaanetu beekaadha Rabbi irka jira amriin ألا إن لله. ألا إن لله من في السماوات. ألا dhagaa إن لله kan Rabbiiti ملك من في السماوات mootummaa warra samii torban keessa jiruus ومن في الأرض. Jara dachii torban keessa jiruus. وما يتبع الذين يدعون. In hordofanu jarri waammatanu من من دون دون الله. الله شركاء. من دون الله Rabbiin gaditti warri وما يتبع الذين يدعون وما يتبع الحق haqan hordofanu الذين يدعون jarri waammatanu من دون الله Rabbiin gaditti jarri waammatanu haqan شركاء. شركاء أي معبودا qindii Rabbii jarri waammatanu haqan in hordofanu jedha. إن يتبعون إلا الظن. إن يتبعون jarri hordofanu حقا إلا الظن dhugaa jiru hordofanu se'umsa wayii malee وإن هم وإن هم إلا يخرصون. وإن هم jarri hin taane إلا يخرصون kijibaa malee waa biraan taane أي إلا يكذب أي يكذبون أي يكذبون قتل الخراصون أي الكذابون ee saddeensaa kazaabuunaan sun kharraasuunaan sun suuraa maali? Ya? Suuratu Zaariyaati? Hin banaati laalla. Dhuguma dubbachuu isaanii. Tilal kan raasuunaa kana. Dhugaa shabloo duudiin kana. Har'a dhuguma taana haa waan nama dhibu illee miti. Bokkoo jaakettaa kaleessa bitadhee. Akkanatti. Kunoo har'a sagalee nagaa naasaa. Amman baase kanaaf egaa mana duudala. Jaakettaa هو الذي جعل لكم الليل. Bilaata maanaa eegaa. Wallazii rabbiin isa sanaa. الذي جعل لكم الليل. Rabbiin isa halkan isinii taasiseedha. لتسكنوا فيه. جعل jennaan أي خلق لكم الليل. Halkan isiniif khallaqeedha macmuula biraa dhabee rakkanne. لتسكنوا فيه. لتسكنوا akka boqottanuuf أي لتستريحوا akka boqottanuuf فيه laylii sana keessatti. والنهار مبصرا. وخلق النهار وجعل النهار guyyaas kan taasise مبصرا لعمل العيش مبصرا mul'isaa لعمل العيش hojii jireenyaa mul'isaa kan taasiseedha guyyaa kana. إن في ذلك. إن في ذلك لآيات. إن في ذلك أي إن في ذلك جعل الليل والنهار guyyaas halkanis taasisuu keessatti لآيات milikita guddina Allahaatti qajeelchu. لقوم يسمعون. لقوم hawaasa يسمعون الحق معمولة gate ammas haqa dhagaanuuf حق معمولة gate لقوم يسمعون الحق. قالوا اتخذ الله ولدا. قالوا jedhan اتخذ الله قالوا أي النصارى nasaaraan jedhan واليهود yahudaan jedhanii اتخذ الله rabbiin olaane horate jedhan ولدا jennaani ilmo horate jedhan المسيح وعزيرا. وقالت النصارى اتخذ الله ولدا عيسى jette. وقالت اليهود اتخذ الله ولدا عزيرين taasifate jette jarris. سبحانه هو الغني. سبحانه qulqullummaan kan rabbiitiin هو الغني innoo dureeysaa ماذا يعمل بالولد ilmootti maal fuudha. له ما في السماوات وما في الأرض. Isaaf taadha wamti samii torban keeysaatii fi وما في الأرض wamti dachii torban keeysaas kan rabbiitiin. إن عندكم من سلطان بهذا. إن عندكم isin biratti taane من سلطان dandeettiin isin biratti taane. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الأرض. قل jedhi إن عندكم isin biratti taane jedhi من سلطان أي من حجة ragaan isin biratti taane jedhiin بهذا الاتخاذ للولد ilmoo horachuu rabbiitiif من سلطان أي من حجة ragaan hin jiru jedhiin yaa yahudu nasaara بهذا الاتخاذ للولد rabbi ilmoo horate jechuutti ragaan hin jiru jedhiin. أتقولون على الله ما لا تعلمون. أتقولون sila ni jettuu jedhin أتكذبون وتقولون مدخول hamzaatu gatame أتكذبون وتقولون ni kijibdanii jettuu rabbi irratti ما لا تعلمون waan hin beeyne jedhiini. قل إن الذين يفترون. ما لا تعلمون حجته. قل jedhi إن الذين jarreen يفترون uuman على الله. على الله الكذب. Rabbi irratti kijiba لا يفلحون. لا يفلحون. Hin milkaa'anu jedhiini. متاع في الدنيا. لهم متاع jaraaf qananiitu ta'aadha في الدنيا duniyaa bichaa keeysatti. ثم إلينا مرجعهم. Eeganaa gara keenya مرجعهم إلى حسابنا وميزاننا مرجعهم gara keenya deebiin jaraa ثم نذيقهم العذاب الشديد. نذيقهم العذاب الشديد. Eeganaa jara qanyaachifnaa العذاب الشديد azaaba jabaa. بما كانوا يكفرون. بسبب ما كانوا يكفرون sababa waan jarri ta'eetiif يكفرون وحدانيتنا tokkichummaa keenya waan jarri mormuuf jecha. صدق الله العظيم. Tooyida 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 eh wama وقالوا jedhan yahudaaf nasaaraan اتخذ الله ولدا nasaaraan masiihiin jetteen yahudaanu zeyriin jette. Ayata meeqa amma meeqa? 53, eh? Socho'uu hin dandeessan. Baanii taanii afaan. Isin hin baanu. 53.